dubbachuun hin ta'u bira sin ga'amu. Ittiin barreessuunis ittiin sirbuun illee tasan danda'amu. Otoo isaan jedhanii itti sirbitanii afaan Oromoodhaa raadiyoon miti TV labsitanii. Riqicha bara roorroo sagalee uummataa waa'ee keessan maal jedheen maal irratti dhumataa? Nuuf jecha kuftanii gufuudhannaa namaa qoree dhoqqee keessaa sagal waraanamaa. Otoo bin jiraatin warri nuuf jiraattan beelaaf dheebuu argaa warri nuuf iraartan. Qabsaa'onni haqaa weellistoonni keenya hangafti ganamaa. Waan guddichi maaloo isinirraa haa qabu goomattuudhaaf hamaa. Egaa kunooti har'ammoo nama seenaa bira nama guddaa bira jirra kaa wal geenye kan dur sirba isaanii yeroo loon tiksinuu raadiyoon dhageenye. Hayyuu keenya ganamaa ogeessa gaafa rakkoo abbaa keenya jaalatamaa burraaqaa gaafa makkoo aartisti nu hoogoo banaa nuti bu'aa keessanii lubbuun nuu jiraatanii baga yoona keessanii. Isin qabnaaf boonnaa isin qabnaaf boorraa sagalee keessan dhamnaan ni dhaamutanii qorraa. Isin qabnaaf boonnaa isin qabnaaf boorraa sagalee keessan dhamnaan ni dhaamutanii qorraa. Diinaan kokkee wal qabaa har'a geessa falmachaa beelaa fi dheebuu argaa eenyummaadhaaf jiraachaa. Saba bal'aa kanaaf tokkummaa lallabaa lammii fayyifachuuf ofii moo itti cabaa. Warri nuuf jiraattan ofii moo itti cabaa. Gaafa hireen gaafa alagaan nuftee Oromoo adda qoqqoodee nama keenya jaalachaa lafa keenyan immoo ooddee. Gaafa hireen Oromoo faca'uu taate diddee tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jettee mataa Oromoo qabdee walitti fiddee. Namni seenaa hojjete hin kufu akkamiin kufaa? An tokkummaa yoon jedhu aartisti nu hoogoo banaatu aasxaa guddicha ta'ee sammuu kootitti dhufa. Gaafa Oromiyaa jiituun gogdee taate daaraa alagaa saamamtee ati sirba keetiin gitaara qabattee ergaa kana dhaamtee. Isi waamti harmeen isi waamti harmeen yaa ilmaan koo naada kaaba isinii. Jaalala haadhummaa lammii dammaqsitee kaayyoof shira diinaa karaarraa maqsitee guulalleen lafa seenaa ta'uu ishee lallabdee mataa Oromoodhaa qabdee walitti qabdee. Laphee keenya keessaa qabdu teessoo ulfinaa maqaa keessan ol kaasee qabdu teessoo kabajaa maqaa keessan ol kaasee nan dubbadha nan jajaa. Otoo isin hin jiraanne yoona akkam taana ree? Akka kanaan wal geenyee dhaloonni wal arginaare. Silaa afaan Oromoo dubbatamaayyuu yoona moo wayi gargar faffacaanee harma alagaa hoonaa. Aartiif aarsaa taatanii lubbuudhas wareegdanii galatooma ulfaadhaa warri har'aan nu eegdanii galatooma.